Ashamaa daawwattoota FIB kun qophii Simboo Aartiiti. Qophii Simboo Aartii keenya har'aa isiniif qabannee dhiyaanneerra. Egaa iddoon ani itti argamu amma dargaggoo ogummaa bobbocaa irratti bobba'ee hojjetaa jiru dargaggoo Lammii Beenyaa waliin turtii goona. Isin immoo haga xumuraa nu duukaa bu'a. Akkam Lammii? Nagaadha. Nagaa. Maal hojjetaa jirta? Hojiin kun immoo akkami? Kan inni hojjechaa jiru bobboca. Hojiin kun akkaataan hojii isaa xiqqoo ishee dadhabbiis qaba, ulfaatinas qaba. Dadhabbii yeroo jennu dadhabbii humnaas yeroos dheeraan gaafata. Akkasumas immoo baasiis hedduu gaafata. Kana fakkaata jechuudha. Ogummaan bobbocaa mee akkamidha? Amma kan laalaa jirru amma asitti kan siidaa Abishee Garbaadha kanaati hojjetaatiin jirtu. Mee ogummaan bobbocaa dur aadaa Oromoo irraa kaasnee gaafa dhufnu Oromoon durri yeroo isaatiin lafa qotan irraan kaasee barcuma hojjetu wantoota akkasii irraa wantoota xixiqqoo irraa illee ka'anii bobboca garaagaraa akkuma dandeettii isaaniitti hojjetaa turaniiru. Ammoo mee aadaan kun maal fakkaata? Iddoo baay'eetti mul'atu wanta ta'eef. Dhugaadha. Ogummaa bobbocaa yeroo jennu dameewwan jalqaba aartii yeroo isa jennu irraa yookaan ba'ee sanatti fakkaata. Aartii yeroo jennu aartiiwwan dameewwan hedduu qabu. Inni kun immoo aartii ilaalchaa yookiin visual art kan jennu jira. Isa jalatti kan hammatamudha ogummaan bobbocaa kun. Inni bara durii yookiin immoo duudhaan uummata Oromoo durii abaabileen keenyas akaakileen keenyas hojjetanii asiin ga'an yookiin immoo inni hawaasa keessatti bal'inaan hojjetamu inni suni ogummaa harkaati yookiin immoo handicraft isa jennu jechuudha. Inni kun iskaapchariidha. Haga ta'e garaagarummaa qaba. Ogummaa harkaa inni nuyi jennu kunii fi bobboca inni nuyi jennu Inni kun dur jechuudha. maatiin naannoo keessatti hojjetuu fi inni kun garaagarummaa qaba jechuudha ija aartiitiin. Eeyyeen. Inni sun ogummaa harkaati yookiin handicrafts jenna. Inni kun immoo bobboca saayinsii mataasaa qaba, pirinsipilii mataasaa qaba. Isa sanadha. Yoo ogummaan inni ogummaan harkaa sunis saayinsii yoo deeggarame ogummaa bobbocaa ta'uu ni danda'a. Isa kana gama gaaffeetti na gaafattetti immoo maal fakkaata isa jedhutti immoo yoo dhufne dhugaa jiruuf qabatamaa jiru yoo laalle ogummaamti bobboca akkuma biyyaatti akka waliigalaatti yoo fudhannu hagas mara baay'ee amaleeffatamaa miti yookiin immoo baramaa miti. Keessumaa immoo jennee immoo gara saba keenyaatti yeroo dhufnu immoo hagas mara hojjetamaa miti. Hin jirus jechuu dandeenya. Sababoota garaagaraan ta'uu danda'a. Hammareef xiqqoo kan isaan hojjetamaa jiran tootaalii hin jiru osoo jennee garuu ba'eessa. Hagas mara wanti hojjetame Yeroo hin jiru. baay'ee mul'atu ogummaa akkasa keessattuu immoo siidaawwan gurguddaa akkasii alarraa fa'aa yeroo galanidha. Alatti fa'aa hojjetamanii yeroo gara biyya keessaa galanii malee asumatti ijoolleedhuma biyyaadhaan hojjetamee yeroo inni akkasitti mul'atu yeroo baay'ee wanta hin argamneefidha. Ati garuu akkamitti gabbifatte? Ani kan hin gabbifadhe ogummaa isaa dur daa'imummaa jalqabee wantoota akka kanaa ogummaawwan Hojii garaagaraa. harkaarraa kaatee jechuudha. Ishee Ishee waan marganii yeroo daa'imummaa dhoqqeerraa wanta garaagaraa sanarraa jalqaba. hojjetanirra. Sana qofa miti daabboollee yeroo nyaannu daabboorraa wantoota garaagaraa bocuu nan jaaladhan ture ijoollummaa kootti jechuudha. Fakkiiwwan odaa kaartaa Oromiyaa wantoota akkas akkasii sanallee nan hojjedhan ture. Fedhii fi jaalala ogummaa ijoollummaa koorraa jalqabee nan qaba. Garuu kan akkamitti akka hin gabbifachuu danda'e kutaa 12 xumureen art iskuulii galeen. Art iskuulii nan galee fedhii kanaa nan qaba. Sanumaan baradheetan amma hojjechuutti ka'ee jechuu nan danda'a. Sanumaan adeemsuma sana keessa deemtee jechuudha. Lammata immoo barsiisaa yuunivarsiitiis jechuudha gaheen jira. Achirrattis illee waa'eedhuma aartiidha kanaati barsiistu kan jedhutu jira sunoo. Kanuma barsiisna garuu achirratti yeroo barsiisnu Yuunivarsiitii kamitti? Kolleejjii irrattidha. Kolleejjii irratti. Kolleejjii barnoota barsiisota sallaa irra jira. Dipaartimentiin kanaa jira. Dipaartimentiin aartii jedhamee jira garuu akkaataan kenniinsa achitti yookiin immoo hojimaatiin isaa hagas mara piraaktikaalii miti. Yuunivarsiitii irras hin jira. Yuunivarsiitiiwwan Wallagga Yuunivarsiitii, Jimmaa Yuunivarsiitii, Dambidolloo Yuunivarsiitii yaalaniiru. Yaalaniiru jechuu hin dandeenya. Hagas mara piraaktikaalii miti. Ogummaan kun immoo piraaktikaalidha. Tiyoorootikaalii wanta kennamu miti. Yeroo baay'ee kolleejjii irrattis kana chaalenjiiwwan kan isaan ta'an. Inni sun kaarkulamii faana wal qabata. Inni kan kolleejjii. Inni yuunivarsiitii garuu hanqina baajetaas ta'uu danda'a. Baajeta yeroo jedhu hubannoo dhabuu gaggeessitoota yookiin pirezidaantoota yookiin dipaartimentii sanaa ta'uu danda'a. Rakkoowwan jiru, Iddoo chaalenjiiwwan jiru. kennuufii dhabu akka yeroo tokko tokkos yaada namaa keessattis gaa dhabuu dhiisuu isaarraan kan ka'e maybe ta'uu mala. Isa kana jedheen fudhadha. Tokko sana lammaffaa immoo gara Oromiyaatti yeroo dhufnu hagas mara namootni kan keenya ogummaa kanaan baratanii jiran hin jiran. Inni sun isaan rakkina guddaa qaba. Isa yuunivarsiitii Finfinnee kennan faana relatively yeroo wal bira qabnu hanqinoota garaagaraa qabaatu. Inni sun dhiibbaadha. Inni kun immoo dhiibbaa durumaan jalqabee gama kanaatiin hubannoonis hin jiru hagas mara. Namoota keenya bira yookiin immoo dhaloota lafaa dhufanitti amma yeroo waa'ee kanaa haasofnu mataasaa yookiin immoo anuma mataa kun lafa garaagaraatti na gaafatu. Arkitektiidhaa, siiviliidhaa wanta akkasii jedhu. Sculptureiin dipaartimentii mataasaa of danda'e inni sun hubannoomti uummata bira jirus gadi aanaadha. Uummanni keenya kana hin beeku. Lammaffaa immoo uummatumti keenyas immoo hagas mara ilaalchi inni kanaaf qabus gadi aanaadha. Daa'imman akka isaan ogummaa isaanii gabbifatan, akka isaan ogummaa qaban sana baasanii agarsiisan badaa hin kakaasan. Inni sunis dhiibbaadha jedhee ilaala. Almost gara magaalota gurguddaa Finfinnee kanarratti kan inni baay'inaan irra hojjetamus, accessiin barnoota kanaas kan inni jiru keessa sana. Sana faana wal qabata. Babal'achuu dhabuun Oromiyaa keessaa yookiin immoo namoonni ogummaa kana leenji'an Oromiyaa keessaa dhibamuun isaanii isa kana faana wal qabata jedhee yaada'ani. Mee gara siidaa kanaatti haa dhufnuti. Siidaa kana egaa jalqabdee hagamii, ammoo sadarkaa akkamiirra kan hin jiru? Amma yeroo argutti akka kootti ija koodhaan yeroo ilaalu baay'ee deemeera, gara xumuraa waan qaqqabinatti fakkaata. Ati garuu gaa finishingiin isaa hafu gaasiidha kan beeku. Garuu mee akkamidha, siidaa kana egaa jalqabdee hagam ta'eera? Siidaa kana kan hin jalqabe baranuma 2012, garuu normally isa kana clay isa kan hin jalqabe ji'a 2 fi torbee 2 or 3 kanan caalu. Duraan adeemsa mataasaa qaba. Skeletoniin jira. Fakkeenyaaf amma ijaarama qaama keenyaa fudhanne, lafeen jira. Lafee irratti aanee muscleiin jira. Muscle irra gogaan jira. Stepii mataa mataasaa qaba. Huccuun alaan mul'ata miti. Inni kun illee akkasuma. Jalqaba skeleton akkuma kanaatti skeletoniin isaa jalqaba hojjetamee ture. Erga skeletoniin isaa hojjetameetiin booda clayn yookiin immoo inni kun foon jechuu dandeenya yookiin immoo huccuu jechuu dandeenya, isa karaa bakkee mul'atu kana hojjechuuf ji'a 2 fi torbee 2, torbee 3 kanan caalu erga hin jalqabee jechuudha. Amma immoo sadarkaan inni irra jiru almost gara dhumaatti dhiyaataniiru, naannoo 95% inni clayin jechuu kooti. Stepiiwwan itti aanan kan biroo jiru, clayin garuu naannoo 95% irra gaheera. Wantootni hafan muraasni hin jiru. Detailii fragmentoota hidda wantoota akkas akkasii jijjiira. Patterniiwwan yookiin immoo meeshaawwan fardii waan jedhus jira. Isaan sana sana daddabaluutu hafaa jechuudha. Malee clayinsa gara dhumaatti dhiyaateera. Mee fakkeessanii hojjetu irratti amma siidaa Abishee Garbaadha kan argaatiin jirru, kunillee farda isaaniidha. Fakkeessanii hojjetuun hin cimu? Fakkeessanii hojjechuun Isuma sana kaawwadha jedhanii yeroo yaadan hin cimu baay'ee, keessattuu immoo haala kanaatiin fiduudhaaf challengeii hin qabu? Challengeii hin qabaata. Yerootti namaa dhufuu sammuu ofii keessatti yaadanii isa sammuu keessa jirus yerootti baasanii agarsiisuuf nama rakkisu hin jiraata. Fakkeenyaaf eenyuyyuu fakkeenyuma osoo hin fudhadhee, Abishee yeroo jennu Abisheen hunda keenya keessa jira. Abishee akkaataan ati itti hubattu, akkaataan ani itti hubadhu, akkaataan inni tokko itti hubatu garaagarummaa qaba. Isa sana baasanii agarsiisuu irratti xiqqoo ishee ulfaachuu hin danda'a. Garuu hamma fedhes yoo ta'u numa dhufa, dhuma irratti deemee deemee jechuudha. Dhufuunsa ammaa naaf kun ammayyuu koo keesseerta, already wanti hafe hin jiru. Akkuma jiruun wantoota jiru hunda fayyadamteerta, baay'ee namatti tola. Egaa kun egaa seenaa keessatti illee egaa waan baay'ee iddoo guddaa qabudha. Atumtuyyuu egaa siidaa isaa anatu hojjete gaafa jedhamuyyuu galmee seenaa keessatti iyyuu siif egaa kun wanta guddaa fi iddoo guddaa qabaatudha. Waa'ee Abbishee Garbaa gaadhaan egaa siidaa isaas hojjetaadha kanaati jirtu. Mee waa'ee isaa muraasa nuun jedhe. Mee fedhii isaati kana hojjetuun isaa akkamii sitti bule? Keessattuu siidaa kana jechuudha. Tole. Siidaa Abishee ani dhuguma ana Abishee qofa miti, kan namoota biroos jiru. Art schoolii akka hin galeen mul'atina ani qabu keessaa tokko isa kana. Kan biroos jiru. Kan namni biraa hojjetanis jira. Kan hin hojjetamnes jira. Akka piroojeektii dhuunfaa kootti godhadhe, kun anaaf seenaadha. Fardi isaanii kunillee maqaa qaba. Abbaa Makoo. Fardi isaanii. Kanaafi isa sana hojjechuu duruma yeroon art schoolii galee dipaartimentiiwwan shantu jiru art schoolii keessa. Tokko sculptureiidha. Sculptureii gaafa join godha jedhee yaadu eenyu eenyuun hojjechuu hin qaba isa jedhu keessaa piroojeektiiwwan yookiin immoo wantoota nan sammuu koo keessatti qabadhe keessaa tokko Abishee Garbaa ture jechuudha. Kana hojjechuu kootiif immoo yookiin immoo carraa kana argachuu koof anaaf gammachuu guddaadha. Fedhii kooti jalqabumaa jalqabee waa'ee Abishee dhagahaan guddadhe, odeeffannoo maatiirraas odeeffannoo naannoorraas waa'ee Abishee nan qaba. Isa sana immoo yooman baasee agarsiisa, akkamiinan baasee agarsiisa isa jedhu hawwii koo ture. Kaka'umsa mataa kootiis kan amma wantoota garaa garaa waan yaadhan malee jalqaba sanatu dhaqee haasofsiise. Abishee Garbaa hojjechiisuu qabdu, akkaataa kanaan hojjetamuu qaba jedhee yaada isaas immoo kan yeroo sana warra aadaa turizimii gaggeessanii natu dhaqee haasofsiisee gama kanaan itti seenne. Adeemsi hojii isaas achumarraa jalqabaa jechuudha. Malee fedhii koo jalqabaa ture. Baay'ee namatti tola. Wantoota egaa fardarratti ta'uu malan hundi isaanii egaa jiru. Wanti hundi isaa baay'ee bareeda dhugaa dubbatuudhaaf, egaa wanta ijaan yeroo sadarkaa amma jiru kanarratti illee ergaa baay'ee qaba. Baay'ee tola, akkasumaan amma ta'u finishingiin isaallee hin dhumanne booda yeroo dhume egaa. Mee keessattuu amma yeroo fardi kun as garagalu achi garagalu isa kun hundi isaa gama akka cimu egaa kun egaa sumaa fi adiisu yeroo kana kana hojjettu chaalenjiin isaa jalqabdee faa yeroo sirkaa badu hin jiru. Baay'ee jira. Egaa xumurtee booddee yeroon itti diigdee faa akka haaraatti jalqabdu hin jiru. Sirriitti jira. Inni immoo adeemsa hojii aartii keessatti peentingis ta'e iskaapcharis kun yoomuu nama mudata. Eenyuun ogeessa kamiyyuu jechuudha. Aartiin afaan Ingiliffaan mood kan jedhan tokko jira miti, muudii gaafata. Muudiin ani har'a keessa jiruuf bor keessa jiru tokko miti. Wanti har'a yaadduuf bor yaaddu tokko miti. Daqiiqaa maannuu jijjiiramuu hin danda'a. Kanaaf isa sanaan daangeffamta. Fakkeenyaaf fuuluma isaayyuu sii sadiin jijjiireera. Fuula isaa. Hin jira. Har'a laaltee hojjettee sirrii sitti fakkaate bor immoo Fuulli yeroo laaltu waan biroo sitti ta'uu danda'a. Utuun akkasitti fooyyessee jettee akka haaraatti jalqabdaa. Wanni akkasii hin jira. Peentingis yeroo hojjettus akkasuma. Peentingii kaanvaasii guutuu erga hojjetteen booda halluutiin balleessitee haaraas yeroo hojjettu hin jira. Kuni baratamaadha aartii keessatti. Wantootni akka kanaa hin jira. Kan biroo garuu chaalenjiiwwan isatti jettu hojjettee immoo yerootti si jalaa jigus jira. Hojjettee dadhabdee irra ooltee galgala raftee bultee ganama gaafa argitu kufee si eega. Yeroo sana immoo baay'ee feel goota. Gara baay'ee itti dadhabdee hojjettee gaafa san ta'e argituma gara abdii kutachuutti illee nama geessa, garuu hojiin aartii gaa jalqabummaan iyyuu gaa bu'aa ba'iisa sana dandamadheen karaa xumuraatti deema isa jedhu yaada namaa keessaa wanta jiruuf egaa ati kan sadarkaa kanaan geessitamee waan hafe keessaa muraasa nu hojjechaa. Wantootni hafani akkuma dura jedhe meeshaawwan fardaati. Meeshaawwan fardaas jiru. Kan biroo Maali inni kun? Kun kileeyidha. Kileen gosa lamatu jira noormaalii. Tokko biyyeen inni gurraachi kun jira. Kooticha jedhu natti fakkaata. Biyyeedhuma kooticha asuma urfatti argamu moo? Isuma ta'ee garuu maal ta'a? Jalqaba hin bukaa'a kunumti. Sirriitti bukaa'ee akkuma bukoo keessanitti hin bukaa'a. Sana booda gingilchaatiin gingilfama. Kan gingilchaatiin gingilfamuun barbaachisee fi Egaa bukaa'ee booda erga bukaa'ee bukoosaa jechuudha. Gingilchaatiin gingilfama. Inni sun tokko cirracha qaba. Marga wantoota akkas akkasii qaba. Inni sun akka inni keessa hambisuuf. Inni kun immoo maalinni yeroo hojjettu yoo cirracha homa qabaate, fakkeenyaaf yeroo diiteelii hoo hojjettu si jalaatii babba'a. Kana hambisuufidha. Sana booda erga gingilchitee immoo jeessoo irratti tolfama. Hin tolfama. Akkuma nama daabboo eelee irratti tolchu hin tolfama. Yeroo gogu hin beeksisa. Buddeen yeroo tolfamu xiqqoo ishee qarqara hojjetti akkuma sana kunillee. Sana booda irraa baha, sanaatiin hojjetama jechuudha. Inni immoo warri oguma suphee dhahan jiru miti. Inni sunis hin jira. Isa sanaanis hojjechuun hin danda'amu, isa kanaanis hin hojjetama. Lachuu tokkichuma. Umuriin isaa garuu hagammiidha wantoota kana amma biyyeewwan kun turmaatiin isaanii akka umurii dheeraa godhatan kan isaan taasisu, amma siidaan kun umurii dheeraa akka inni godhatu kan isa taasisu maalidha? Asirratti kileeyii kanaatiin hojjetamee miti kan taa'u. Amma fakkeenyaaf warri ogummaa warri suphee dhahan suphee dhahan sana ni gubu, glazed jedhama Ingiliffaatiin. Gubanii boodaadha kan suphee san fidan. Eeyyiin isuma sana suphee biyyoo supheen hojjetame sanatu hin gubata yookiin immoo glazed ta'a, isumaan fayyadamna. Inni kun garuu akkas miti. Inni sun yeroo glazed ta'u alumineem siilkeetii fi fiiloo siilkeetii of keessaa qaba biyyoon suphee. Alumineem siilkeetii fi fiiloo siilkeetiin kun yeroo ibiddatti bunnu walitti suntuuru hin jabaatu, kompaaktir ta'u. Inni kun garuu akka sanaa miti. Kilee kanaatiin hin dhiifnu. Kilee kana fakkeenyaaf osoo amma akkasitti banee akka kanatti osoo hin turse torbee 2 booda jiguu danda'a kuni. Inni kun garuu kasta ta'a. Kan inni kun turtiisaaf kan nuti itti gargaaramnu miidiyaawwan kan biroo jiru. Kana kasti jedhama. Piroosesiin sun kasti ta'ee gara wanta barbaannu sanatti, fakkeenyaaf kun biroonzii irraa hojjetama. Biroonziin jira, faayibar gilaasiin jira, teeraakotaan jira, even jibsamiin ta'uu danda'a. Wantoota hedduutu jiru. Wanti ittiin Wanti itti fayyadamtu walitti maktee itti fayyadamtu jechuudha. Dhumni isaa faayinaalii inni nuyi kana ittiin hojjennu akka inni turu ittiin goonu jechuudha. Isaan sun akkaataa akaakuu akaakuu isaaniitti turtii garaa garaa qabu. Fakkeenyaaf hana bishee maaliin hojjetama yoo jenne biroonziitiin hojjetama. Biroonziin immoo tiin, koopparii fi ziinkii of keessaa qaba. Copperiin naannoo parsantii ratioon isaa garaagarii, naannoo 97% siin godhu, naannoo 98% siin godhu. Tin copperii fi zinkii kana yeroo walitti maknu biroonzii isa jedhu sana nuu kenna. Biroonziin sun immoo durabilityn isaa baay'ee guddaadha. Hedduu tura jechuudha. Sculptureoota alaa yoo fudhanne, fakkeenyaaf kan Giriikotaa, Hellenistic art osoo jennee amma Google research goonee hin arganna. Isaan sun hedduun isaanii biroonzii irraati kan isaan hojjetaman. Kanaaf dhaloota Kiristoosiin dura kan hojjetaman still akka waan haaraa reefu hojjetamaniitti jiru. Kanaaf biroonziin miidiyaawwan sculptureii haga ammaatti jiran keessaa turtii yeroof baay'ee filatamaadha. Kanaafis kana bisheefis kana filatameef. Kanaaf wantoota kanneen walitti fiddeedha jechuudha. Umurii akka godhatuuf siidaan kun bakkee irra kan inni taa'u aduun hin jira, roobni hin jira. Sana hunda dandamatee akka inni umurii dheeratu kan taasisu keessaa tokko kanadha jechuudha. Wantoota si fayyadamtan kana. Mee itti nu bu'e. Asuma argatta garuu wantoota kanneen hundumayyuu hojjetan? Wantoota kana, clay kanamu asii miti, bakka biraatiin fichisiiseera. Asiin jirani. Asittiin qopheeffadhe. Gingishee tolchee homa godhee tan asitti qopheesse malee as hin jirani. Biyya keessaa wantoonni hin argamne hin jiru wantoota alarraa? Inni xumuraa biroonziin xiqqoo ishee hin rakkisa. Inni sun waan jechuu danda'a. Alaatii wanti dhufuu isaan sanadha yoo dhabameef. Inni guddaan garuu meeshaan inni ittiin kasse ta'udha rakkisaan. Biroonzitti yeroo itti jijjiirru inni sun hin jiru. Wantootni ittiin biroonziin sun ittiin hojjetaman elektiroodonni biroonzii jechuudha. Isaan sunis xiqqoo ishee rakkisoodha. Warri sun waan hedhu. Kun amma guyyuma guyyaadhaan itti buutaa jechuudha. Een, guyyuma guyyaa. Wantoota haaraa haaraa wanta qabaatuuf. Guyyuma guyyaa. Akkuma stepii stepii isaatitti. Een, guyyuma guyyaan tuttuqamaa oola. Guyyuma guyyaanis immoo kunuunfama. Keessa isaa garuu maaltu jira? Keessa isaa sibiilatu jira. Sibiila gurguddaa jala mul'atan sana isaan sun jiru. Feerroon ni jira. Kan biroo mukti jira. Muka qaqallaa inni suni, feerroon jabina isaa fi akka inni biyyee kan utubee qabuu fi mukoota immoo kan nuyi itti goonu immoo sibiila feerrootti yookiin immoo sibiila isa sanatti yeroo clay kana goonu yookiin biyyee suphee kana yeroo goonu irraa crack godha, waliin qabatu. Isa sana akka qabatuuf muka itti goona jechuudha. Kanaaf kana keessa mukti jira. Sibiillis jira jechuudha. Guddina Feerroonis isaa jira. kana cufee kan jiru amma kun egaa akkuma bal'ina isaa kanatti bal'ina isaa kana keessa isaatiin cufee kan jiru mukaaf sibiilaa jechuudha. Harki caalu garuu claydha. Isuma kana jechuudha. Kanaatiin anaatoomii isaa eegnee jalqaba skeletoniitu hojjetama. Skeletoniin mustiidha. Skeletonii erga hojjenneen booda skeletonii sana eegnee muscleii isaa hojjenna. Muscleii irratti gogaa stepitiin akka kanatti deemaa jechuudha. Kanaaf harka caalu isaa biyyee supheetu cufee jira yookiin qabatee jira jechuudha. Gidduu kan harka caalu furniturera jirtaa jechuudha. Hojiin kee harki caalu ammarra gidduu kanatti. Moo kanas Akka hojii sanillee boodhu? La'u iddoon qabu. Iddoo hunda maaliif? Yeroo yaadni kee dhufee kanuma yaadni si dhufee irratti gortaa jechuudha. Otoo asii ilaaltu achiitiin mudaa wayii argita, otoo achi ilaaltu asiin akkasuma itti yeroo hundumaa tokko sculptureiin all roundedidha. Kallattii hundaan ilaalta. Kallattii hundaan yeroo ilaaltu iddoo tokko artii yeroo hojjetamu keessatti iddoo tokko qofa irratti yookiin fakkeenyaaf osoo kallattii kana qofaan fuulleffadhee hojjechaa oolee kallattii kanaan gaarii gochuu Kallattii kana danda'a. isa jiru balleessuu dandeessa. Asii yeroo ilaaltu kun immoo asiinis maal fakkaata? Top view isaa, bottomii isaa, frontii isaa kallattiiwwan hundaan wajjin ilaalaa deemu, kallattii hundaan al takkaa yookiin immoo sa'aatii wal fakkaataatti tuttuquu ilaaluun barbaachisaadha. Kanaatii alatti nu jalaa baduu danda'a. Distorted nu jalaa ta'a jechuudha, waan biraa miti. Dhugaa dubbatuudhaaf egaa biyyi keenya abdii guddaa qabdi jechuudha. Fuuldurumatti iyyuu gaa dargaggoota akka keetii kana hedduu qabaachuu malla. Garuu wanti amma argaa jirru kun egaa keessattuu goota biyya keetiif atumti nama biyyaadhaan yeroo hojjetamu baay'ee namatti tola. Alatti isa hojjetamee namni biraa hojjetee isa fidu san caala gaafuma ofumaaf itti buutee hojjettu egaa irra caalaa isa santu namatti tola baay'ee. Dhugaa. Kun isa farda irratti Mi'a fardaa jechuudha. Mi'a fardaa asii kaasee kan jiru. Mi'a fardaati. Kan fardichaa miidhagsan. Wantootni hafan jiru, wantootni amma asirratti daddabalamanis jijjiru. Lugamnis hin jira. Asirrattis immoo wantootni hafan jiru. Amma qofa qofatti wanti hojjetame. Fakkeenyaaf gaachana hin qaba. Eeboo hin qabata. Asiinis eeboo hin qabata. Lugamni kun direct asii dhufee harka isaa kanatti qabata jechuudha. Harka namtichaatti. Lugamni illee ganaa nafaa jechuudha. Inni sun wanti kassi ta'etti dabalamus jira, wanti asirrattis hojjetamus jira. Han hafan baay'inaan isaan kanadha. Keessattuu amma akkasitti amma gaafa siidaa kana ilaaltu jabinni isaanii, humni isaanii yeroo sana qabaatan Keessattuu amma Abbisheen yeroo sana nama akkamii ture, goota akkamii ture isa jedhuuf isa dhageessu iyyuu san caalaa amma siidaa kana laaltee, akkasumatti fuula isaarraa laaltee, jabina isaan qaban yeroo sana qaban hubachuu hin dandeessa. Haga kana humna qaba jechuudha wanti kun. Inni guddaan detail. Akkasumatti gaafa ilaaltu jabinni isaan qaban, humni isaan yeroo sana qabaataa turan irra caalaa masiidaa kanarratti baay'ee ifa bahee mul'ata. Namni seenaa sanallee hin beeku jedhee akkasuma ilaalee namni kun goota ta'uusaa ittiin hin hubataa jechuudha. Haga kanatti illee humna cimaa qaba. Baay'ee namatti tola. Inni guddaan aartii yeroo jennu aartiin kitaaba tokkodha ofiisa seeraan yoo hojjetame jechuudha. Kitaaba yoo fudhanne fakkeenyaaf seenaa namaa irratti barraa'uu danda'a, seenaa wantoota garaagaraa irratti barraa'uu danda'a. Inni kunis akkasuma aartiin. Fakkeenyaaf ogeessi seenessaan tokko barreeffamaan waa'ee seenaa Abiishee, fakkeenya Abiishuma osoo fudhanne, waa'een Abiishee kitaabaan barraa'ee jira. Isa ogeessi yookiin immoo barreessan historianiin waa'ee Abiishee kitaabaan barree kitaabatti barreeffamaan barreesse aartiitiin immoo akka kanatti kaa'uu dandeessa. Seenaa masanaa jechuudha. Abiisheen fakkeenyaaf kitaaba Abiisheen nama umurii hagamii ture tokko, nama yeroo akkamii ture, bara akkamii ture, uffata akkamii uffachaa ture, farda akkamii yaabbachaa ture, meeshaa akkamiitiin waraanaa turan isa jedhu sirriitti qo'attee isa sana yeroo asirra keessu qabda jechuudha. Imeejii isaa yookiin picture yeroo sana ture ilaaluu qofa osoo hin taane seenaa isaallee detail bartee hojjettaa jechuudha. Dirqama. Seenaa beekuun aartii keessatti inni guddaan sanadha. Otoo seenaan beekin aartii nan hojjedha jechuun yookiin seenaa sana aartii sana si jalaa balleessuu danda'a, seenaas si jalaa balleessuu danda'a. Inni guddaan sana. Amma hammi danda'ame asirratti wantootni hafan itti dabalaman jiru, callisee miti. Abiishee akkaataa naan itti hubadhu hammi ta'ee jira ture. Isa nani beeku, isa nan dhagee sana, isa nani dubbiseen ala wantootni Abiishee ibsuu danda'an wantootni walitti qabamanii dhufan jiru. Barreeffama wanti naa kennaman jechuudha. Inni guddaan isaan sana gaha. Asirratti effortii guddaan isa sanarratti kan jiru. Challenge guddaan isa sanadha. Characteriin Abiisheen qabu maal fakkaata ture hawaasa keessa isa jiru. Asirratti garuu clearly wanti hubatamuu qabu Abiisheen nu keessa jiru garaagari. Hojii artii yeroo hojjennu akka kanadha. Keessumaa namoota suuraa hin qabne, namoota viidiyoo hin qabne yeroo hojjennu hundi keenya akkaataa nuyi itti dhageenyen, akkaataa itti beeknuun garaagarummaa qaba. Isa sana giddu galeeffannee garuu waan wal ta'aa tokko kan nuyi kennu. Asirratti amma meeshaaleen wantootni asirratti ta'an sun ta'ii yeroo sanaa, Abiishee yeroo sanaa, nama yeroo sanaa ibsuu danda'u jechuudha. Hojjaa isaarraa jalqabee facial character isaa, fuulli isaa. Ciminni farda isaarraa, fardi isaallee cimina akkamii, qaamuma isaa, amma fardi kun amma farda jabaa waraanaaf gargaarama. Fardoonni hundi egaa waraanaaf hin ta'an natti fakkaata akka yaada kooti. Keessattuu fardi kun egaa amma cimina fardichaallee hagam gaha ture, fardi sun fardi farda bareedaa ture akka ture asumarraa imageii kanarraa hubachuu hin danda'ama. Fardichi energetic ta'uusaa, namichi mataansaa sullachan compositioniin sun waliin taphachuu qabu. Fakkeenyaaf fardi qofti gootomee yookiin farda humna qabu, energy qabu gootee namicha immoo yoo callistee goote si jalaa kuffisa. Kanaaf wanti as jiruuf achi jiru, wanti muscleiin fardichaa, graceiin fardichaa, lammata immoo darbee kan namtichaa maal fakkaata, facial characteriin namtichaa, enduranceiin isaa maal fakkaata isa jedhu wal simsiisuu danda'u qabda. Isa kana haga danda'ame kan inni ibsuu yaaleef yookiin agarsiisuu yaale isa kanadha. Akka odeeffamutti yookiin immoo akka jedhamutti Abisheen nama guddaadha, physically giantiidha, waraanaadha. Akkasumas gaggeessaadhas. Isa sana kan inni achirratti feelingiin achirratti Kun uffata isaan yeroo sana uffatanidha. Uffata waan hidhame wayitu ture. Uffatichadha kun. Inni kun achirratti uffati agarsiifamuu barbaade kun inni asiin qullaadha. Yeroo isaan dirree waraanaa deemani isa barreeffamee yookiin immoo akkasitti haa ta'u isa jedhanii koreen jiru isaan sun isa isaan barreeffaman naa kennani. Wantootni asirratti ani gargaaramuu fi agarsiisuu barbaade. Inni kun akka sabbati jira miti, wanta akka sabbataa marxoo marxifatu, yoollee balaan irra ga'e yookiin yoo waraanama, yoo miidhaman isa sanaan kutanii qaama isaanii iddoo miidhame sanatti wal'aannatu. Eeyyeen, wanta akka sanaati jechuudha. Kana wanta barreeffaman naa kenname hunduma kan ani asirratti agarsiisuu barbaade. Fi kan asirratti mul'atan akka sana. Kanaa gadi wanta akka qomee uffatu, kanaa ol qullaa ta'anii. Kuni wanta qabatu meeshaa. Kuni goraadeedha. Goraadee. Kun goraadeedha. Asirratti harka isaa kana gidduu dhumarratti dheeboon dalga kana gala, gaachana asirratti hidhata. Gaachanni isaa qofaatti jira, qofaatti kaste ta'a. Booda asirratti Asirratti na fannis. Fannifamaa jechuudha, kanarratti qabata. Harka isaa sanarrattis eeboon qabata. Asirratti eebootu hafa. Eeyyee. Eeboo akkas qabataa, tokko asirratti eeboon qabataa, gaachana hin qabataa jechuudha. Isa kana meeshaalee waraanaa isaa yeroo sanatti Yeroo gargaaramu. sanatti hin gargaaraman. Isa sana kan asirratti mul'atu. Baay'ee baay'ee namatti tola. Daawwattoota keenya, qophiin keenya ammallee akkuma tufetteedha kan inni jiru, haga xumuraatti isinumti nu duukaa bu'a. Egaa Lammiin hojiilee akkamiidha kan inni hojjetaa jiru isa jedhu egaa daawwachaadha kan nuti jirru. Egaa ogummaan kun egaa ciminni isaa, bu'aa bahiinsaa maal fakkaata isa jedhus egaa haasaadha kan nuti jirru. Haga xumura qophii keenyatti nu waliin turan affeerraa keenya, turtii gaarii. Tole Lammii, mee kanaan dura hojiilee akkamiidha kanaati hojjettee? Osoo kana hin hojjetin dura wanta ati hojjette maal fakkaata? Tole, hojiiwwan ani kanaan dura hojjedheeru hagas mara baay'ee ta'uu baatanis, tokko abbaa gadaa irratti kan inni hojjedheeru jira. Titleiin isaa Blessing, yeroo eebba kennan yookiin yeroo eebbisan isa sana hojjedheen ture. Hojjaan isaa naannoo meetira 1 fi seentimeetira 75 akkas ta'a. Isa sana hojjedheera. Kan biroos piroojeektiin sun kan koo ta'uu yoo baatus, hojii kan biroo kan inni irratti hirmaadheeru jira. Hojii arfan shanan tokko kan inni hojjedheeru jiru jechuudha. Garuu waan akkasii, wanta guddaa akkas siidaa akkanaa yeroo kanaan dura hojjette qabda? Inni kun isa jalqaba kooti. Isa jalqabaa irratti akkasitti milkooftee bareechitee hojjette jechuudha? Kanaan maaliif inni jalqabaa hojiiwwan hangi hagas mara hangi isaa guddachuun faayidaas qaba, yeroottis immoo miidhaas qabu jira. Inni jalqabaa sketchiidha. Sketch irraa jalqaba. Ideaan sketch irratti raawwata. Sketchii ba'eessa gootee yoo hojjette, sketchii gaarii gootee hojjechuu yoo dandeessite, final workii isaa yookiin piroojeektii hagas mara guddisuudha wanta ta'eefi. Isaanuma sana anatomy sanuma enlarge goota jechuudha. Kanaaf hagas mara dhiibbaa hin qabaatu. Yeroo guddatu immoo iddootti waan advantage, faayidaa yookiin carraa sii uumanis jira. Carraa yeroon siin jedhu, fakkeenyaaf fuula namaarra yoo ilaallu, fuulli namaa, gogaa namaarra wantoota jiran isaan sana detail hojjechuuf, textureoota garaagaraa uumuudhaaf carraa sii uuma yeroo hangi isaa guddatu. Yeroo xiqqaatu garuu dhiibbaawwan kun jiru. Totally detail nan hojjedhaan hin yaadamu yeroo hangi ishee baay'ee xiqqoo taatu jechuudha. Kanaafuu yeroo akkas guddatee hojjetamu irra caalaa wayya jechuudha. Wayyaan isaa isa kanaa fi akkasumas immoo faallaa biraan immoo challengeiiwwan qaba. Yeroo anisuma yeroo gaafa akkas guddataa deemu kana waan irra caalaa nama dhibu fakkaata. Yeroo xiqqoo sanirra sun egaa hammi isaallee xiqqaata. Kuni garuu akkasitti guddistee lafa dhaabuuf jettu garuu wanta sana caalaa nama dhibu fakkaata. Akka yaada kootitti, ati egaa ogummaa isaa keessa taate waan haasoftu. Dhugumaadha. Dhiibbaas immoo hin qabaata. Dhiibbaa yeroo jennu immoo yeroo akka kana guddatanii anatomy isaa eegdee enlarge gochuuf si rakkisa. Distorted si jalaa ta'a jechuudha. Kanaaf isaan sana sirriitti eeggachuu qabda. Anatomy isaa seeraan eeggattee, hanga isaa sana, proportion isaa eegdee yoo enlarge goote rakkoo hin qabaatu. Garuu yeroo haga sizeiin dabalaa deemu xiqqoo ishees rakkisuu danda'a. Inni sun dhiibbaa hin qabaata jechuudha. Carraan si jalaa kufuusaas akkasuma guddata. Crack gochuu, crack godha. Yeroo qilleensi yookiin immoo bishaan homtomti seeraan eegdee, stepii isaa, tartiiba isaa eegdee hin hojjettu yoo ta'e, si jalaa crack gochuu danda'a. Yeroo guddatu si jalaa kufuunsaa yookiin jiguunsaa akkasumas immoo hin dabala. Inni kun dhiibbaadha. Mee walumaa galatti egaa ogummaa kanarratti egaa namoota bobba'an atama yeroo sanaaf namni ati fakkeenya fudhattee deemtee jira ture? Kan inni fakkeenya fudhadhe, ijoollummaa kootti mucaan eessumni koo jira ture. Haramaya Yuunivarsiitii barsiisaa Taakkalaan Koosaa jedhama. Drawingiin hojjeta ture qubeessaatiin. Daa'ima ta'ee akka isaa ta'u baay'een hawwaa. Wantoota inni hojjetu baay'een duuka bu'ee hojjechuu yaalatu ture. Garuu haga kutaa 7 qofatti kun kan naa eeyyamame. Kutaa 7 booda akkan sana hojjedhu isumarraa jalqabe jechuudha. Kun buddeena siif hin ta'u. Kana dhiisii qo'annaa irratti xiyyeeffadhu kan jedhu ture. Abbaan koos dhiibbaa kanaan irraan gahaa ture. Kanaaf hin hojjedhu ture jechuudha almost. Yuunivarsiitii ergan galeeti. Kanaatti yaada kee kanatti Deebisee as deebi'e. Isa kana malee akka fakkeenyaatti kan fakkeenya naa ta'e inni jalqabaa isa. Inni manatti, mana barumsaattis immoo barsiisaan ogummaa kutaa 1, kutaa 2 yeroo baradhu barsiisaa Fantaa kan jedhamu jira ture. Mana barumsaa naan itti baradhetti. Galma mana barumsaa keenya yeroo sanarratti wantoota inni simintoo irraa hojjete jira ture. Baay'ee na dinqisiisa ture isa sana. Isaan sana, isaan kun lachan anaaf Akka role modelii naa ta'aniiru jechuu nan danda'a. Yeroo kilaasii 4-5 barannu akkas na yaadadha. Waraqaa irraa waraqaa affeellee fakkiiwwan garaagaraa nama wantoota garaagaraa hin hojjenna turre. Garuu gaa fedhiin barataa baay'ee gaa sana booddee akka waan ogummaa guddaatti hin ilaalamu. Achumatti hafe maatiin illee ilmoon isaa baratee dooktarii, barsiisaa, something waan akkasii akka ta'u malee hojiin akka irratti hin bobba'ee fedhii koo kana yeroo jettu gaa biyya keenya keessatti yeroo baay'ee maatiin illee gaa fedhii kee heegee si duukaa bu'uun gaa yeroo baay'ee hin mul'atu. Dhugaadha. Garuu yeroo baay'ee gaa barattoonni achuma irrattidha kan dhiisanii booda gaa gara aartii gara barbaaddeetti gaa ofii keedhaan yeroon itti deemtutu jira. Mee ati kilaasii ati barsiistu keessatti barattoonni fedhiidhaan bobboca kana baratan jiru? Iddoon ani barsiisu irratti hagas mara jalqaba siif kaasuuf yaaliin ture. Wallagga Yuunivarsiitii sagatee beeka. Block koorsii dhaqee kenneefii beeka dipaartimentii makanaatiin facilityootni guutuu miti. Jalqaba hojii artii hojjechuudhaaf inni jalqaba theory irratti kan barbaachisu. Theory irratti kan naan xiyyeeffatan curriculumiin isaa akkasitti kan inni bocamee jiru tokko spaceii hin qaban. Bakkeen bakki baay'ee murteessaadha. Maatii bakkee bal'aan dirqama. Hojii artii hojjeta taanaan bakkee bal'aadha. Kun mataan isaa anaan amma mammanni challenge na godhu natu beeka. Spaceiin baay'ee bal'aan si barbaachisa. Itti aansee materialiin si barbaachisa. Garuu akkaataa kanaatiin guutamaa miti. Yuunivarsiitii Oromiyaa keessa jiranis dabalatee manneen barumsaa irrattis immoo kolleejjota irrattis kanatu rakkoodha. Kanaaf akka dipaartimentiitti theorydha. Han baay'ee nama gaddisiisu kan nuti barsiisnu theorydha. Yuunivarsiitii irrattis theorydha. More kan inni irratti xiyyeeffatu malee practically dipaartimentii sculptureii, dipaartimentii paintingii, graphic visual communicationii, designii, educationii jedhanii akka kanatti adda badaa qoodamaa miti Finfinneetti alatti jechuudha. Resourceonni hin jiranii, humni nama baratees hin jiru, isaan sun challengeiidha. Kanaaf barattoota haga ta'e nan yaalsisaa, haga ta'e nan hojjechiisaa, garuu ani mataan koo itti quufaa miti. Itti gammadaa miti. Barataanis immoo gaafuma afaaniin itti himturra kootuuti akkasitti hojjedhu jettee lafa practiceii isaa sana geessitee yoo itti argisiiste gaarra caalaa hawwiin isaa fedhiin isaa kan itti bulu practiceii egaa theory hojiin kun gara caalaa akkuma natti himteettis akkuma ani yaaduttis theory irratti waan baay'eetu natti hin fakkaatu lafatti bu'ee wanta mul'atu waan. Naannoo hojjechiisnu irra guddeenya drawingiidha. Qubeessaatiin waraqaa irratti jechuudha. Drawingiin basiciidha. Artistii tokkoof yookiin visual artistii jennuuf drawingiin basiciidha. Painteriis haa ta'u, sculptoriis haa ta'u, designeriis haa ta'u, drawingiin danda'u taanaan waa design gochuu hin danda'u, drawingiin danda'u taanaan paint gochuu hin danda'u, drawingiin danda'u taanaan sculpt gochuu hin danda'u, sculptureii jechuudha. Kanaaf drawingiin basiciidha. More hannuti achirrattis barsiisnu drawingii sanarrattidha. Challengeiiwwan garaagaraa jiru achirratti jechuudha. Maaliif practicaliin barsiisne isa jedhuuf ani mataan kootti quufaa miti kan hin jedhuufi biiroo barnoota faana wal qabatee akkaataa achitti hojimaata achitti gaggeeffamu irraa jalqabee challengeiiwwan garaagaraa jiru. Wantoota nama dhuunfaatiin deebi'uu hin dandeenye jechuudha. Malee osoon ani akka fedha kootti yookiin immoo akka ogeessa tokkotti osoon practicalii hojjedhee hojjechiisee wanta nani hojjedhus immoo ogummaa koo akkan barbaadutti isaaniif qoodee isaaniif dabarsee baay'ee hawwii guddaan qaban ture. Atisuma daa'imummaa sana gabbifattee asiin gahatte malee iddoon addaatti dhaqxee itti barattee hin jiru jechuudha. Ani daa'imummaa kootti isuma sana wantoota nani hojjechaa ture jira. Gidduutti garuu adda kuteera akkuma dura siin jedhee mul'anni koos jijjiiramee ture. Dipaartimentii biraa galuun barbaadan ture. Art schoolii galeen immoo deebisee jalqabe. Even yeroon art maalii fi art school yeroo jennu mataasaa ijoollee keenya biratti Oromiyaa keessatti hin beekamu. Eessa even iddoo masaayyuu hin beekan. Asuma iyyuu ta'eyyuu namoota hundi hin beekan. Rakkoodha inni sun. Maaliif wanta akka kanaa jira, dipaartimentiin akka kanaa jira, wanta akkasii hojjeta isa jedhu namni hin beeku taanaan fedhii barachuus hin godhattu. Amma daa'imman yookiin immoo ola deemaa ijoollee dhufan kana wantootni akka kanaa hojjetamuu danda'a. Bu'aan isaa kana kana. Aadaa ibsuu irratti, ergaa siyaasa dabarsuu irratti, seenaa dabarsuu irratti kana kana jettee yoo ati jalqabumaan bu'uurumarraan jalqabdee wajjin hin guddisne hiikaa hin qabu. Ol guddatee yookiin immoo yerootti leenjii hin qabnetti yerootti leenjii qabattu osoo leenjii hin hafee booda deebisuun ni rakkisa. Fedhii sanaas immoo hin godhatan. Waan dhagaa amma fakkeenyaaf biyya keenyatti nam tokko televizii yeroo fixu yookiin immoo daa'imman maal ta'uu barbaadde yoo jetteen irra guddeen dooktara siin jedhu. Nuti akkasuma jechaa turre duratti. Beekamaadha. Dooktara jedhu. Kanaaf maaliif biyya keenya keessatti nam tokko dooktara yoo ta'e miindaa gaarii qaba yookiin immoo isuma irratti xiyyeeffatamee jira. Miindaa gaarii qaba yookiin beekumsa guddaa qaba akka kanatti uummata keessa hawaasa keenya keessa waan jiruuf daa'imman keenya illee fedhii isaan godhatan sana. Tokko isaa kana. Lammaffaa immoo ofuma koorraayyuu ka'ee Wanti waa jechuu barbaadu, maatiin keenya yeroo nu guddisan waan ofii isaanii barbaadan akka taanuuf barbaadu malee, waan daa'imman sun fedhii daa'imni sun qabu sana gabbisanii fi akka inni fedhii isaan sanaan shape ta'ee akka guddatu hin barbaadan. Akkas godhii, sararri wayii nuuf ta'a. Sarara sana keessa akka nuyi deddeebinu, sarara sana keessaan akka nuyi guddannu kan isaan barbaadan yeroo kamiyyuu jechuudha. Ana mataa koo iyyuu baay'ee challenge na gochaa ture. Even haga abbaan koo na reebutti jechuudha. Fakkiin kaasiin akkasiin godhiin totally dhiiseen ture. Anis hin beeku, akka art schooliin jiru hin beeku. Ergasiin dhagee. Fedhiidhuma daa'imummaan si keessatti ture. Fedhiin qaba, fedhiima sana hojjechuudha malee guddadhee akka san ta'a visionii hin qabu. Maaliif hin qabu? Wanti akka kana akka jiru hin beekun ture. Hagam 12 xumurutti jechuudha. Kutaa 12 ergan xumureen booda yeroo faculty filannu sana keessaa argeen filadhe ani mataan koo. Kanaaf gudduma keenya, guddina keenya irraa jalqabee, akkaataa qabeensa maatii irraa jalqabee, fedhii maatii irraa jalqabee rakkoowwan jiru. Egaa rakkoon gaa maatiin hundi egaa akka nuti akka isaan barbaadanitti deemuun egaa maatiidhuma hunda biraadha kan jiru, akka ati karaa isaaniidhaan deemtudha kan isaan barbaadani. Xumurarraa qaqqabee garuu ati fedhiidhuma kennillee deemtee carraaqxee gaafa immoo iddoo guddaa akkasii geessee immoo argani baay'ee namatti tola. Irra caalaa immoo egaa hojii seena qabeessa akkasii irratti egaa gaafa bobba'anii hojjetan hunda caalaa egaa baay'ee kan boqonnaa sammuullee namaa kennuudha. Aadaa safuuf ofirratti gootota ofii akkasitti baasanii mul'isuu irratti hojjetuun egaa siifiyyuu egaa umurii kee kanaan egaa seenaa akkasii hojjechuun siifuu wanta guddaadha. Siidaan kun garamiidha kan inni deemu kana booddee jechuudha? Egaa asitti finaliin isaa xumuramee booda. Okay, steppiiwwan hafan kana booda akkuma jalqaba kaasuu yaaletti steppiiwwan hafan jiru. Claynsaa raawwachuutti jira. Itti aanee castiin jira. Steppooti jiru. Fardi kunis amma suuraa fardaa uffataa jechuudha, jechuun halluu fardaatti fidda. Halluu fardaa akka ogummaa artiitti paint gochuun, sculpture paint gochuun artistic miti. Ija ogeessaatiin yookiin immoo ija nama sana barateetiin si ceephaasisa. Recommend hin ta'u, paint hin ta'u. Yoo paint illee goone yookiin yoo halluu dibne illee, halluun sculptureiin yookiin immoo bobbocni dibamu halluuwwan mataasaa qaba. Kanaa alatti miidiyaawwan yookiin wantoota nuyi ogummaa bobbocaa irraa hojjennu characterii mataa isaanii qabu, textureii mataa isaanii qabu, colorii mataa isaanii qabu. Isaanuma sanaan ni ifna. Amma inni kun bronzeiitiin, bronze color yeroo jennu akka goldenitti shine godha. Yeroo baay'ee siidaawwan akkasii irratti kan mul'atanii jechuudha. Isaanuma akka sanaa ta'a. Kan dibamu. Kanaati alatti garuu fakkeenyaaf fardi kun gurraacha yoo ta'e halluu gurraacha paint goona taanaan, namni sun magaala yoo ta'e halluu magaala colorii adii qaba yookiin immoo isaan nuyi adii jennu jirra miti, colorii namaaf isa sana yoo fakkaata ta'e akkas dibne yoo ta'e, inni sun sadarkaa ogummaa keenya yookiin artistummaa keenya gadi buusa. Kanaaf guutummaa isaa halluudhuma tokkotu dibama jechuudha. Bronze colorii. Fardillee namnillee guutummaan isaa halluudhuma akka tokko bocuma tokko fudhatee ba'a jechuudha. Isaan sana akkuma kanaa. Egaa xumuramee booda hin deema. Eessa deema siidachi xumurri isaa? Inni kun kan inni hojjetamaa jiruu fi magaala Shaambooti. Godina Horro Guduruu Wallaggaa, magaala Shaamboo, addabaabaayii yookiin handhuura addabaabaayii achiif kan hojjetame yookiin immoo achiif kan hojjetamaa jirudha. Finalii ergasitti raawwatee hundumti isaa achi deemee achitti dhaabbataa jechuudha. Akkamitti ka'ee deema garuu? Yeroo yeroo yaadamu gaa waanuma asii ka'uudhaaf ulfaatu fakkaata. Dhuguma, baay'ee guddaadha. Maaliidhaan deema, maaliidhaan achi qaqqaba siidaan kun isa jedhu gaa yaaddoodha. Anaaf amma. Namni hunduu, namni dhufee ilaalu hunduu sanuma naa kaasa. Akkasitti ka'ee maaliin deeman jedhu, mee akkamitti Inni kuni, inni kun wanti amma asitti mul'atu kuni cast isa jennu sana booda gypsumiitiin cast kan ta'u. Cast erga ta'e kun hundinuu asumatti hafa. Clay isaas, sibiilli isaas, wanti amma asitti arginu kun hunduu asumatti hafa. Mockup isaa, copy isaa jechuudha. Copy isaa fudhatameeti isa sana irratti kan inni hojjetamu. Copy isaa yeroo deebisnee mockup isaa, mockup jedhama. Isa sana yeroo cast goonu deebisee isa positive kana nuu kenna. Inni sun erga Malee kun fayyaan isaan ka'u? Kun clayn isaa asumatti hafa. Asii wanti asii Ani mee kun guutummaanuma isaa fardumti kun akkasumatti guutummaanuma isaa waan ka'u. Gonkumaa. Inni kun copy isaa irraa fudhachuufidha. Akka fakkeenyaaf kaarbolii waraqaa jala kaa'anii yeroo barreessan isuma sana fakkaattii isaa baasaa miti. Inni kun fakkaattii originalii isa bronzeii irraa hojjetamu sana fakkaattii isa sanaa uummachuuf yookiin immoo isa Hunduma sana isaa copy boca tokko gochuuf. tokko isaa fudhatee ba'a jechuudha. Hunduma isaa osoo fakkeenyaaf kan akka kanaa asirratti akkas godhee dhiisee isa final irrattis akkasuma ta'ee ba'a. Mudaan asirra jiru achirratti wanti dhokatuuf hin jiru. Achirratti sirreessuunis hin danda'amu. Inni dhuma wanti sirrachuu qabu, wanti itti dabalamuu qabu, wanti hankaakuu qabu, itti yaadnee herreegni wanti raawwachuu qabnu clay isaa irrattidha. Sculpture yeroo hojjennu. Yoo clay irraa hojjenna ta'e jechuudha. Miidiyaawwan kan biroo jiru. Mee ati ogummaa bobbocaa kana akkamitti mee nuuf ibsita? Normally bu'aa bahiisaa hedduu isaallee gaatellee natti himteedha kan jiru. Maaltu ta'uu qaba ogummaa bobbocaa kana irratti babal'achuu isaadhaaf? Yeroo hojii kana hojjettu hagamitti gammaddee hojjetta ogummaa bobbocaa kana? Dipaartimentii kana yeroo galurraa jalqabee jalqaba sii kaaseera dipaartimentii shantu turani. Shanan keessaa ogummaa dipaartimentii bobbocaa yookiin sculpture isa jedhu yeroo galu baay'ee natti tola warra kaan faana yeroo wal bira qabu. Ofiiko inni kaan miira mataa isaa ibsachuu danda'a. Sababni isaa maaliif yoo jettee sumatti naaf kaastee faana wal qabsiisee si ibsuuf paintingii amma yookiin immoo paintingiin 2D dha. Hojii artii keessatti 2D fi 3D kan jedhu jira. Inni kun 3D dha. 3D jechuun iddoo qabachuu danda'a, kallattii hundaan qaqqabuu dandeessa, kallattii hundaan tuttuquu dandeessa. Bu'aa bahii isaan argita iddoo wal caalmaa qaama isaa foormii isaa detail jechuudha. Isa kana tuttuqxee hojjettee akkasitti waan realistic ta'e, waan iddoo guutuu danda'u, occupy gochuu danda'u, qaama fiizikaalawaa wanta qabu tokko hojjettee kalaqa kee ofii kee create gootee hojjettee gaafa harkaan tuttuqxee ilaaltu sitti tola, si hawwata, si boqochiisa. Kanaaf bobbocni kanaan ani nani waan jedhu hedduu natti tola. Yeroo hojjettu even ija keen duruunfatte illee feel goota, sense goota, attachmentii guddaa si uuma sammuu keef kana gidduu jechuudha. Isa kaan faana yeroo wal bira qabee ilaalu bobbocni anaaf kanaaf kanaan irra filadha, kanaafis immoo hin jaaladha. Sitti tola jechuudha. Dadhabbii baay'ee qaba, bu'aa baay'ee baay'ee qaba, humnaan energy baay'ee illee lose goota. Maaliif wantoota hedduu irraa hojjetamuu danda'a dhiira jalqaba. Qaama kee mataasaa yeroo itti of miitu jira, of dhiiksitu, of murtu jira. Ta'us garuu dhuma sanaa xumura wanta sanaa yeroo hojjettetti dadhabdeetti waan dhuma isaarratti yeroo argitu sitti tola, si hawwata. Baay'ee sitti tola. Bu'aa bahii dadhabbii sana galtuyyuu yeroo laaltu. Dadhabbii sanaa yaadattu. Isa hammamti dadhabee. Sagalee isa si ifaajji sana yaadattu. Sadarkaan har'a jirra jiru kanaaf sadarkaa isa fuulduraa santu si gammachiisa. Dhuguma. An fakkeenya jalqaba gaafan kana jalqabu jalqaba son jalqabe yaaddoo sitti ta'a. Saayizii isaa wantoota garaagaraa keessumaa immoo hojiin akka kanaa ulfaataadha. Hojiin ati ofii kee dhuunfaan hojjettu egzibishiniif wantoota akkasii wantoota hojjettu feelingii mataa keetii kan express gootu. Akkaataa barbaaddetti afaan barbaaddeen jechuudha. Ibsuu fi inni ibsitaa wanta ta'eef yaada keedha wanta ta'eef inni badaa rakkoo qabaatu. Garuu inni kun keessumaa hojiin seenaa irratti hundaa'e hojiin waa'ee uummataa faana wal qabatu xiyyeeffannaa guddaa qabas yaaddoo guddaas qaba. Tokko asirratti waan tokko yoo jal'iste komatamaa seenaa taata. Ceephoo sitti ka'a jechuudha. Hojii keessatti immoo wanta fakkeenyaaf har'a hojjetamu tokko sculpture tokko ani har'a kana hojjedhe bor dhaloonni biraa akka diigu hin barbaadu. Kanaaf wanta jiru hundumaa waan Oromoo ibsa jedhu waan seenaa Abishee faana wal qabate ibsa jedhu kamiyyuu itti yaadee itti herregee itti hubadhee hojjechuun dirqama kooti jechuudha. Kanaaf yaaddoo sitti ta'a. Yoo dogoggore tarii bor uummanni akkas naan jedha ta'a. Dhaloonni bor yoo maal naan jedhe isa boriif isa herreegaadha isarraa qofaaf miti. Isarraa deebii goota osoo hin taane dhaloonni bor dhufu. Keessattuu isa bor dhufuuf. Murteessaan isa sanadha. Wanta irra hojjetame boriif darba. Kun amma hojjetamnaan bara baraan jiraataadha jechuudha. Siidaan kun biroonzii irraa hojjennaan waggaa kumaatamoota jiraachuu danda'a. Humti tokko yoo ittiin bu'in care yoo goone jechuudha. Wanti isa miidhu tokko iyyuu hin jiru. Kanaaf seenaa ol kaa'aa jirta jechuudha. Seenaa yeroo ol keessu immoo seenaa dhugaa wanti sun qabu sana osoo hin jal'isiin waan fakkaatti wanti sun fakkaatu sana hawaasa yookiin immoo dhaloota boriif immoo dabarsuun dirqama wanta ta'eef ulfaatinni isaa isa kanadha. Maaliif achi dhaqxee hin hojjenne? Maaliif asitti hojjetuu filatte? Gaaffiiwwan karaa garaa garaa ka'uudha. Kan inni ani asitti hojjechuuf filadhee fi waan lamaafi. Tokko maateriyaaliiwwan yookiin miidiyaa jenna afaan artiitiin wanti inni kana booda ittiin hojjetamu achitti hin argadhu. Asiin argadha. Tokko isa sanaafi dirqama natti ta'a jechuudha. Yookiin immoo yoon achitti nan hojjedhe clay kana achitti hojjechuu nan danda'a. Garuu cast godhee ol fiduun dirqama natti ta'a. Cast godhee yoo achitti hojjedhee asitti fidee asii xumuree immoo gadi fe'uun immoo riskii balaa qaba. Daandiin isaa dheeraadha. Cabuu danda'a. Kunuunsa guddaa gaafata jechuudha. Kanaaf asitti hojjetamee akka bu'u kan hin barbaadeef tokko isa kanaafi. Wanti irraa hojjetamu asitti wanta argamuuf. Kan biroo immoo ogeessota ogummaa kanaan jiran namoota garaagaraa irratti affeeree yaada irraa fudhachuudhaaf akka isaan wanta comment akka isaan na godhaniif positively negatively akka isaan comment na godhaniif as dhiyaachuun isaa carraa kana qaba. Namoota garaagaraa irratti affeereera. Yaada gaarii kan naa kaasan jiru. Kana sirreessi kanatti jabeessisaa jedhu fe'ee dhugaadha. Isa kanaaf immoo kan inni tokko immoo kan akka inni asitti hojjetamu kan hin barbaadeef isa kanaafidha. Egaa seenaan kun egaa seenaa baay'ee namatti toludha. Egaa seenaan kun akkasitti siidaan kun egaa xumuramee bareedee Shaamboo irratti immoo arginee lammata walitti deebina isa jedhuuf abdiin koo guddaadha. Xumura irratti wanta ati hafe jettu namaatti galateeffachuu barbaaddu yoo jiraate asumarraan carraa sii kenna. Carraa kana waan lama jechuun barbaada. Tokko daawwattoota miidiyaa kanaatiin jechuu kooti. Keessumaa maatii. Maatii keenya yeroo baay'ee waan ofii isaanii mul'ata isaanii daa'imman keessa kaa'anii guddisu. Akkasitti guddanne jechuun nan danda'a. Anarraa jalqabee jechuudha. Waan narra gahaa ture yookiin immoo waan an jedhamaa ture irraa ka'eetiin. Kanaaf osoo daandii daa'imman keenyaa nuyi itti agarsiisuudha baanne. Itti agarsiisuu yeroo hin jedhu kana ta'i akkas ta'e kana hojjedhu kana hin hojjetin jechuu osoo baanne wanta isaan miidhu kun si miidhuu danda'a. Kun si miidhu garuu fedhii isaan qaban sana wanta isaan keessa jiru mul'ata isaan qaban sana akka isaan mul'ata isaanii galma gahan sana daandii osoo saaqnee fi baay'ee natti tola. Osoo akkas goone guddisne daa'imman keenya. Maaliifin kana jedha? Fakkeenyaaf anumti haati koo amma yeroo roobni roobu daandii bukkee yeroo lolaan lola'u dhoqqee ittiin hidhuun jira. Ishee sana gonkuma akka nuyi goonu nuuf hin eeyyamtu. Haati koo jechuudha. Baay'ee hawwan ture yeroo ijoolleen kaan kana godhan. Anis obboleessi koos. Amma garuu taa'ee yeroo yaadu yeroo sana hidhan chaalenjii jira. Fakkeenyaaf hidhanii amma biyyoo irraa hidhuun daa'immanii nuuf salphaa ta'uu danda'a nama guddaa taane yeroo sana herreegnu. Daa'imman yeroo sana hidhan jalaa kufa. Achi keessatti deebisanii ijaaru. Maaliif bishaan qabachuudhaaf jechuudha. Xuruurtootti hojjetu, wantoota garaa garaatti hojjetu. Inni sun creativity waa kalaquu isaaniiti kan isaan develop gochaa jiran. Achi keessatti chaalenjiin isaan mudatu jira. Chaalenjii sana akkamiin overcome gochuu akka danda'an kan isaan barachaa jiran. Kanaaf wantoota akka kanaa yoo ittisna ta'e gaarii miti. Dhoqqee asii tola lafa jiru akka irraa waa hin kalaqne hin bocne maatiin keenya nu dhorku. Faranjiin garuu dhoqqee kilee kana birriitiin bitaniiti akka daa'imman isaanii irraatii waa kalaqan kiraaftoota garaagaraa akka isaan hojjetan godhu bitanii jechuudha qarshiitiin. Hankeenya garuu tola lafa jiru akka nu ittiin waa kalaqnu nuuf hin eeyyaman. Kanaaf maatiiwwan keenya osoo kana gochuu dhabaatanii gaariidhaan jedha. Gama birootiin garuu otoo qaama maybe abbootii qabeenyaafis ta'uu danda'a. Hooggantotaafis ta'uu danda'a. Otoo instituutiin kun babal'ate hin jiru. Seenaa keenya namni nuu barreessaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf waa'ee koo naa ol namni biraa hin beeku. Garuu kan ta'aa jiru amma wanti argaa jiru seenaa keenya akka namni biraa nuu barreessudha kan ta'aa jiru. Iskaapcharii jechuun waan qoosaa miti. Keessumaa wanti addabaabaayidhaaf hojjetaman. Addabaabayiin seenaadha. Kitaaba tokkodha addabaabaayii irra keenya. Kanaaf wanti achirratti hojjetamu uffannaa isaarraa jalqabee wanti sun hojjetamu sun Oromoo Oromoo urgaa Oromoo Oromoo fakkaataa isa jedhu yoo sirriitti kan sana beeku yoo sana keessatti guddatte inni sun baay'ee murteessaadha. Kanaaf osoo carraan namoota fedhii akka kanaa qabanii akka jiran nan beeka Oromiyaa keessa bal'inaan yuunivarsiitiiwwan Oromiyaa keessa jiranis jajjabeessanii yookiin immoo carraa kolleejjoonni yookiin immoo iddoon wantootni akka kanaa ogummaawwan viizuwaalis ta'e muuzikiis ta'e tiyaatiriis itti leenjifaman itti baratan osoo banamee osoo babal'atee hin jedha. Maaliif seenaatu badaa jira? Kanaaf seenaa keenya sirriitti beeknee ofii yoo ol kaa'annee ba'eessa kan jedhu yaada an akka kanatti. Isa kana kan hin jedhu dhumarratti kan biroo wanti nani jedhu isin as dhuftanii akkaataa yookiin bu'aa bahii bobbocni tokko ittiin hojjetamu fi sadarkaan hojiin Abishee ammarra jiru ilaaluu keessan chaalenjoota jiran maal akka fakkaatu dhuftanii ilaaluu keessaniif fedhii keessaniif kaka'umsa keessaniin dhuftanii maal akka fakkaatu nu wajjin qooddattanii interview na gochuu keessaniif guddaa galatoomaan jedha. Nutillee guddaa galatoomii isin jenna. Horaa bulaa. Hayyeegaa keessattuu gaa yaada karaa maatiidhaan jettee irratti gaafan deebi'u maatiin dirqamadha. Itoo kaleessa akkuma si dhorkan sana hafteerta ta'e dhiistee gara yaada biraa deemteerta ta'e har'a namni seenaa kana hojjetu silaati. Nama yookiin saba biraa ta'uu danda'a yookiin warroota adii ta'uu mala. Garuu ati gaa yeroo sana fedhii keessa nagaa maatiin illee si dhorkullee ati keessa baatee gaa sadarkaa kanarra geessee maatii keef qofa miti wanta biyyaaf dhalootaaf darbu seenaa guddaa akkasii hojjechuu keetti Seenaan illee si galateeffata, uummanni Oromoo illee hundi si galateeffata. Egaa humna keetiin bulii siin jennaa, Lammii, guddaa galatoomi. Isinis galatooma. Tole, daawwattoota keenya, qophii Simboo Aartii keenya har'aaf qabannee asuma irratti goolamneerra. Ani Daraartuu Nagaash, gama ogummaa kaameeraatiin Seenaa Lammina waliin ture. Torban qophii bira nagaa walitti deebinutti torbeen kan nagaa isiniif haa ta'u, nagaatti.